Somalilandin ja'a muddee yookaan Diisembar 26 bara 2025 Israa'el irraa beekamtii argatteetii jirti. Januwarii yookaan amajjii 6 bara 2026 ministeerri haajaa alaa Somalilandiidha. Ministeerri haajaa alaa Israa'el Somalilandii daawwateetii jira. Yeroo jalqabaatiif ministeerri haajaa alaa Israa'el Somalilandii yookaan magaalaa Hargeysaa buufata xayyaara Cigaal jedhamutti bu'eetii ture. Kanaan hooggantoota ol'aanoo Somalilandiidhaatiin simannaan cimaan taasifamteefiitii jirti. Ministeerri haajaa alaa Israa'el kuni Somalilandiidhaatti argamuun yookaan Somalilandii fi Israa'el waliin hariiroo dipiloomaasii cimsachaa deemuun isaanii naannichaaf Itoophiyaadhaaf biyya teenyaaf maal ibsa? Somaalii guddittii irratti dhiibbaa akkamii qaba waan jiru waliin xiinxallaa. Somalilandiin ganna 30,991 irraa qabee hamma guyyaa har'aan tanaatti walabummaa isii ifiin labsattee beekamtii takkallee hin arganne. Garuu 2025 ji'a muddee yookaan Diisembar 26 bara 2025tti beekamtii eenyurraa argatte? Israa'el irraa argatte. Kanaan dura 2024 Itoophiyaan beekamtii isaanii kennuudhaaf tattaafattee addunyaan guutuun itti duulte. Itoophiyaan beekamtii sanarraa akka ifduu deebitu godhuu danda'aniitii jiranii. Kanaan wal qabatee Itoophiyaan irraa ifduu deebitee osoo jirtu Masriin, Eritiriyaan, Jabuutiin, Soomaaliyaan wal ta'uudhaan guyyaa guyyaan Itoophiyaa irratti dhiibbaa cimaa oofaadhaatii turanii. Garuu Itoophiyaan dhiibbaa isaanii kana jalaa dandamachuudhaaf warra Imaaraatii waliin taatee mootummaa Israa'el dhimma kanarratti dammaisuu danda'aniitii jiranii. Maaliif mootummaan Israa'el dhuftee Somalilandii wajjin wal ta'uun ta duraan dura warra Masriidhaa afaan qabachiisa. Maaliif Masriin Itoophiyaa irratti dhiibbaa ofuu dandeessu Israa'el irratti ofuu hin dandeessu. Israa'el jechuun Ameerikaa jechuudha. Saniifuu Ameerikaa jechuun biyya Masriidhaatiif waggaatti doolaara biliyoona 1.5 kanaaf waraanni Masriidhaa guutuun deeggarsa Ameerikaadhaatiin jiraachaa jira. Biyya Masrii guutuun uummanni deeggarsa Ameerikaadhaatiin jiraachaa jira. Saniifuu waan Ameerikaan deeggaru mootummaa Masriidhaa dura dhaabbachuu hin dandeessu. Waan Masriin deeggaru sun waan Ameerikaan deeggaru jechuun gaa tokko keessaa Israa'el. Saniifuu Itoophiyaan fi Imaaraat wal tahanii Israa'el akka Somalilandiidhaaf beekamtii kennitu godhuun Israa'el naannoo kanatti fiduu caalaa ifiin mataa isaanii if dandamachiisanii waan jirutu jira. Maaliif Itoophiyaan Somalilandiidhaaf beekamtii kennuudhaaf yaaluun isiidha. Tattaafachuuf yaaluun isiidha. Warra Masrii akka malee aarsee. Saniifuu Masriin Eritiriyaadhaatti Jabuutiidhaatti buufata doonii tolfatteetii jirti. Buufata doonii waraanaa. Saniifuu qaama Israa'el Somalilandii dhuftee mooraa waraanaa achi ijaarrattee galoo galaana Adan fi galaana diimaa kanarraa qooda fudhachuun fedhii Masriin naannoo kanatti Itoophiyaa daangessuudhaaf qabdu akka malee irratti danqaa taheeti jira jechuu dipiloomaasonni garaagaraa kan dubbifne kana nu mirkaneessaniitii jiranii. Itoophiyaa hoo maaliin fayyada? Itoophiyaa akka inni itti fayyaduudhaaf jiraatu duraan Itoophiyaa kophaa baafatanii Itoophiyaa moggeessanii asiin Eritiriyaa, asiin Jabuutii, asiin Somaalee, asiin Suudaan Kibbaa, asiin Suudaan Kaabaa Itoophiyaa marsanii yoo barbaachise qaamota keessaa lolanii wajjin wal gargaaranii inuma mootummaa biyya bulchaa jiru kuffisuudhaaf kana namni jiyooloojiyaadhaa yuunivarsiitii Kaayiroodhaatti barsiisaa cimaa kan ta'e guyyoota muraasan dura Itoophiyaa keessatti rivileeshinii yookaan warraayisi mootummaa kuffisu dhoohuudhaaf jiraata jechuu dubbateetii ture. Sababni isii Masriin gaamma naannoo kanatti deeggarsa olaanaa laachaadhaa fi Itoophiyaa keessa rivileeshinii yookaan warraayisi akka mootummaa irratti dhoohu godhaadhaatii jirti. Garuu Itoophiyaan gara kaaniin if dandamachiisuun isiidha. Warra Imaaraatii wajjin wal taate Israa'el akka Somalilandiidhaaf beekamtii kennitu ta'uun Itoophiyaan gura gara kanaan irra jiru keessa hulluutee humnaan baateetii jirti ja'amaadhaatii jira. Warri Imaaraatii immoo
buufata doonii Barbaraadhaa, buufata doonii Boosaasoodhaa, akkasuma buufata doonii naannoo kana hedduu harkaa waan qabaniif harki isaanii akka malee dheeratee waan jiruuf ammallee michoomina cimaa warra Ameerikaatii waliin waan qabaniif Itiyoophiyaan kophatti moggeeffamtee qaamota akka Eritiriyaa, akka Jibuutiidhaa, akka Soomaalii guddittiidhaatii fi akka Suudaanii fi Suudaan kibbaatii fi biyya Masriidhaatiin reebamuu akka hin hayyamne warri Imaaraatilleen guyyaa har'aan tanaa yookaan guyyaa kaleedhaa magaalaa Finfinneedhaatti ministeerri haajaa alaa Imaaraatii fi akkasuma ministeerri haajaa alaa Itiyoophiyaadhaa ibsa waliin baasaniin michoomina biyya lameenii cimsuu caalaa birmadummaa biyya lameenii irratti waliif tumsuu akka qaban ibsaniitii jiranii. Saniifuu amma warri Israa'el dhufee naannoo kana qubachuun fedhii Masriin Itiyoophiyaa moggeessuudhaaf qabdu sun daangeesseetii jira. Itiyoophiyaan ammoo buufata doonii Barbaraadhaa yookaan Zeelaalaa Somaalilaand irraa argachuudhaaf jiraatti ja'amaadhaati jira. Sababniinis Israa'el naannoo kanatti dhuftee Somaalilaandii wajjin wanni wal taatuuf Itiyoophiyaan naannoo kanatti humna galaanaa cimaa isii cinaadhaatti akka qabaattu. Ulaagaan Israa'el Somaalilaandiidhaaf beekamtii itti kennite tokko cimaan Itiyoophiyaan naannoo kanatti humna galaanaa cimaa naannoo kanatti akka qabaattu. Somaalilaandiin yoo hayyamte qofa Israa'el protectii fakkeenyaaf amma boru yoo dhufeefi Somaaliin, Turkiin, Masriin Somaalilaandiidhaatti kan duulan ta'e Itiyoophiyaa fi Israa'el Somaalilaandii waliin ta'anii jara kanatti duuluudhaaf dhufuudhaaf jiraata. Itiyoophiyaan humna galaanaa waraanaa hin qabdu taanaan jara kanatti duuluu hin dandeessu. Lolli ammaan tana irra hedduun gara baharaatiin deemu waan ta'eef. Saniif Israa'el Somaalilaandiin akka buufata doonii yookaan buufata waraanaa Itiyoophiyaadhaaf kennitu hayyamsiiftee jirti waan jiru dubbatamaa jira. Gara kanaan gaa Itiyoophiyaan hedduu fayyadamuudha. Gara hawaasaatiin wanni gaariin Somaaliin takkittiin Eritiriyaa irraa qabee hamma Kiniyaa jirtu. Tuni oolee bulee Oromiyaa liqimsuusidhaan hin oolamu. Waan ta'eef Somaaliin Somaalilaandiidhaatti, Puntlaandiidhaatti, Jubbalaanitti, Somaaliin warra Banaadiritti akkanatti addaan bahuun hegeree Oromiyaalleen akka jiraattu godha. Waan ta'eef kuni ummata keenyaan deeggaramuu qaba jechuullee hayyoonni garaagaraa kan dubbifne keessaan nutti himaniitii jiranii. Akka fakkeenyaatti warri amma Somaalilaandii ijaarrate kuni gosa Isahaaq. Gosti Isahaaq takka ila arraan tanaa Oromoo reebuu lafa Oromoo saamuu keessatti qooda fudhatanii hin jiranii. Warri lafa Oromoodhaa saamu, warri lafa Oromoodhaa guyyaan kutataa cirachaadhaa jiru. Naannoo kanatti ol'aantummaa akka hin arganne godha. Waan ta'eef uummanni Oromoodhaa kana cimsee deeggaruu qaba wanti jedhulleen keessaan dhaamsi nu dhaqqabe addeesseetii jira. Saniifuu Somaalilaandiin warra Israa'elii waliin hariiroo dippiloomaasiidhaatii fi beekamtii isirra argatte kana tolfachuun biyya teenya hedduu fayyadaa keessattuu uummata Oromoodhaatiif bu'aa guddaa qaba. Maaliif uummata Oromoodhaa burjaajeessanii karaa Baaleetiin, karaa Booranaatiin, karaa Harargeedhaatiin Soomaaliin warra Amaaraa, Tigree, Eritiriyaa waliin taate uummata kana lafarraa buqqiftee lafa isaanii irraa fudhachuu kan daangeessu ta'ullee keessaan nutti himameeti jira. Saniifuu warri Puntlaandiitis oolee bulee gara Somaalilaandiin deemta kana deemuun isaanii hin oolamu. Soomaaliin bakka 4 bakka 5tti yoo adda baate Oromiyaan akka jiraattu godha. Soomaaliin ammoo takkittiin akkas jiraachuun Oromiyaan akka liqimfamtu godha. Waan ta'eef Somaalilaandiin warra Israa'el waliin wal taatee kophatti dandeessee biyya taatee jiraachuun hedduu gaarii ta'uun himameeti jira. Qophiitti aanutti nu dabarsaa. Qophiitti aanuun obbo Jawahar Mohammad gaafii fi deebii guyyaa har'aan tanaa godheen Itiyoophiyaan humna waraanaatiin silaa buufata doonii san dhuunfattee gaarii tahuu ibseetii jira. Dhaggeeffannee walitti deebine. Yookiin keessattuu yeroo ammaa kanatti naannoo keenyatti biyyoonni hedduu dhufanii hirmaachaa jiru. Nuti garuu galaana kanarraa kiiloomeetira muraasa dhiyaa fagaannee daldala guddaa daldala keenyaaf karri jiru kana qofa tahee callifnee ilaaluu hin dandeenyu. Hirmaachuun keenya barbaachisaadha. Qofaaf osoo hin ta'in biyyoota naannoo kanaas illee barbaachisaadha. Gara kamiin argamuu danda'a? Yoo humnaanii yookiin dippiloomaasiini. Wanni guddaan garuu humni jiraayidha. Yeroo ammaa kanatti humni akkasitti deemtee ittiin qabachuu yeroo baay'ee warra mootummaa kun dubbatan nan dhaga'a. Waan Raashaan gootee fa'aa waan biyyoonni adda addaa godhan fa'aa. Humni yoo jiraate garuu ammatti Itoophiyaan rakkoo xaxamaa keessa
guddaa keessa jirti. Gama dippiloomaasiinis gara waraanaatiinis gara siyaasa keessootiinis gara tasgabbii keessootiinis haalli qabatamaa amma jiru Itoophiyaan humnaan deemtee lafa tokko qabattee sanbooda dhimma itti ba'uudhaaf waan gaagamtuu nama keessa seente hammeessaa kan deemudha. Haasawaa Jawahar Mohammad waliin dhageenyee jirra. Hanga dhugatti Jawahar Mohammad fageessee nama waa laalu ammallee nama yaangii nama dargaggeessa dhugatti warraayisi inni hooggane mootummaa hamma funyaanitti hidhate hoffisuu keessatti dhugatti shoora ol aanaa gumaache garuu waan jaarmee hin qabneef qaamota hedduudhaan irra duulame yaadni Jawahar Mohammad suni butame qaamni biraa fudhate aangoo ittiin qabachuu danda'ee jira. Boodarratti akka nama bu'aa hin qabnetti Jawahar Mohammad waa xiinxaluu malee yookaan waan mootummaan guyyaa guyyaan hojjechaa jiru balaleeffachuu malee hanqateeti jira jechuullee guyyaa irraan tanaa gaafatameeti jira. Ammoo wanni inni guyyaa irraan tanaa dhimma galaana irratti dubbate Itoophiyaan galaana diimarraa kiiloomeetira 60 qofa fagaatti. Kiiloomeetira 60 qofa fagaannee argamne galaana san irraa qooda fudhachuu dhabuun dogoggoraa. Karaan galaanni diimaan biyyattiin ittiin argachuu dandeessu tokko humna waraanaatiin lama dippiloomaasiidhaan jechuu Jawahar Mohammad humna waraanaatiin tahuu jala sararee tuqeeti jira. Garuu biyyattiin humna waraana waan kana ittiin mirkaneessitu dhabuun kan isa gaddisiise tahuu Jawahar Mohammad haasawa isaa kana keessatti tuqeeti jira. Garuu Itoophiyaan galaana diimaarraa yookaan galaana diimaa deeffachuudhaaf mirga guutuu akka qabdu dandeenyaan humna waraanaatiin deeffachuu dadhabnaan karaa dippiloomaasiitiin deeffachuu akka qabdu Jawahar Mohammad ifaan ifatti interviiyuu yookaan gaafii deebii guyyaa irraan tana BBC afaan Oromoodhaatiin waliin godhe keessatti Jawahar Mohammad addeesseetii jira. Isuma kana gannoota lameen dabran kana wanni nuti dubbachaadhaa baane galaanni diimaan Indiyaan Ooshin irraa qabee hamma Eritiriyaadhaatti jiru kun hundinuu galaana Oromoon irraa qooda qabu. Oromoo irratti wal gurmeessanii Oromoo jenosaayid irratti gaggeessanii asirraa oofanii gaara galchanii jiran. Arraan Oromoon gaara cilaalluu tillee jala hafaan jiran jala deemaa jiran. Saniifuu Oromoon yaada jijjiiree lafa isaa galaana isaa kana deeffachuudhaaf tattaafachuun barbaachisaa tahuu ayyoonni yookaan profeesoroonni hedduun yuunivarsiitii madda walaabuu irraa qormaata gaggeessaniin Oromoon yaada isaa bosonatti ol boqachuu jedhu sun jijjiiruu akka qabu himanii turanii nuti gaa wanni nuti kaambeen godhaa turre isuma kana. Yaada nuti kaambeen godhaa turre san hayyoonni yuunivarsiitii madda walaabuu fudhatanii qormaata irratti gaggeessanii Oromoon bosonatti gaaratti ol baqachaa deemuu yookaan gaara keessatti jiraachuu sanirraa gara galaanaatti yaada isaa gaggaragalchuu hajuu suni yaada hegeree miidiyaan kaambeen bara dheeraa irratti godhaadhaa baane fudhachuu saniitiif hedduu galatoomaadhaan jechuun ni barbaada. Itti aansee Jawahar Mohammadiis yaada nuti dhiibaadhaa turre san galaana diimaa humnaan deeffachuun barbaachisaa akka ta'e. Maaliif amma gaara keessa jiraannaa nuti galaana barbaannu qaamota jedhantu jira. Qaamonni kun ana kan itti ilaalu bitamtoota yookaan Eritiriyaa yookaan warra Jibuutiidhaa yookaan Suudaan yookaan Soomaaliyaadhaaf bitamanii dhimma kana jedhan malee namnummaan fayyaa qabu tokko Oromoon galaana diimaarraa hoongawee gaara keessa haa jiraatu hajuu an dhibbaan dhibbatti fayyaa qabaa hojii hin yaadu. Fayyaa qabaa hojii hin yaadu. Irrina sammuudhaa qaban jedhaman. Maaliif irraa Ameerikaan biyyoota garaagaraa keessatti waan adda addaa hojjechaa jira. Lafoota mormii qaban hunda humnaan deeffachaa jira. Waraana isaa si babbaasee Venezuelaadhaa pirezidaantii biyyattiidhaa qabee kanarratti boodallee itti dhufuudhaaf jiranna. Silaanuus waltumsinee Oromoon akka Oromoodhaatti biyya tanatti yoo dhufe yoo Oromoon biyya tana bulche biyyi tun humna godhatti as bira kutee Afrikaan bahaalleen humna cimaa tu mul'achuudhaaf jiraata. Bakka ja'amaa jirutti Oromoon kursii takka tabiyya san jirtuuf osoo wal morminu wallaamsheesnee wallaafifnee Usmaa'il Umar Geelleen yookaan Asiyaas Aforqeen qaamonni takka Itoophiyaa ol godhatanii ilaalanii hin beene akka irratti shira xaxan godhuu dandeenyee jira. Kun dogoggora keenyaani. Sila Oromoon akka jirutti waltumsee
aangoorratti wal dorgamuu baatee wal tumsee sila arraan tana Jabuutiin ta galaana diimaa lafa dumeeraa jaamtu Malazeenaawudhaan kadhachaa turte kiiloomeetira 10 akka kanatuuf Malazeenaa kadhachaa turte arraan tana qiraadhaanillee Itoophiyaan Jabuutiirraa Somaalilaandiirraa argachuu hin qabdu jedhu Osmaan Margelleen kaambeeni cimaa gaggeessaa jira. Kun laafina keenyaan dhufe warri Itoophiyaa jechuun arraan tana Oromoo jechuudha. Qaamni yaada kanaan alaa qabu dhugatti yaada roongi dhiibaadhaa jira. Sababni innis Itoophiyaa wanni jedhamu guutumaan guututti hin jirtu. Guutumaan guututti hin jirtu. Qaamni Itoophiyaan ni jirti, lakki Amaariis ni jira jedhu kuni hegeree buluutiif waa lafa kaayachuu waan barbaaduuf Amaariis ni jira jechaa jira malee Amaariinis ilmaanuma maccaa ilmaan tuulamaatu naannoo san qubata laftiin lafa isaaniiti hamma ammaatti Bahardaarii fi naannoon isiidha yamaccaa waradaa jaamtee beekamti. Saniifuu lafa Oromoodhaa saba Oromoodhaa amaana jennee achi dhiifnee biyya Itoophiyaadhaa ta hin jirre ta 1886 yookaan 87 keessa maqaa moggaafame sanuu utubaa biyyaa maqaa Oromoodhaa kajamu kana lakki maqaa biraatii kun laallatu warri jiru kuni Itoophiyaan akka jiraattu osoo hin beekne godhaadhaa jiran. Saniifuu oolee bulee Itoophiyaan biyya Oromoodhaati. Oliinis dhuftu achiinis dhuftu. Heerumattuu biyya ati keessatti 180 biyya teeti. Biyya ati keessatti 180 biyya teeti. Biyya ati 100 keessatti 20 yookaan 15 biyya teetii kun akkasuma heeratu akkas jedha. Maaliif olaantummaa keessatti hin qabdu jechuudha. Saniifuu Oromoon biyya tanatti olaantummaa qabu kanatti fayyadamee sila arraan tana akkuma Tiraampi dhaqee pirezidantii Venezueelaadhaa halkan fuudhee kanatti Usmaa'eel Wargeellee Oromoon dhaqee sila halkan fuudhee mana murtii magaalaa Finfinnee dhaabuudhaa turre jira. Asiyaas Afarqee halkan dhaqee fuudhee mana murtii dhaabuudhaa turre jira. Osoo gaa tokkummaan san jiraate. Saniifuu tokkummaan sun deebi'uu qaba. Itoophiyaan humna Oromoo irra ijaaramte lafa Oromoo irra ijaaramte biyya teenyaa miti jechuun cubbuu Oromoo irrattuu hojjechuu akka ta'e isuma kanaan dhaamuu barbaada.